Naga akkam jirtu hordoftoota nagaa TV baga deebitanii gara chaanaalii kanaa nagaadhaan dhuftanii har'allee barumsa afaan ingliiffaa afaan oromootiin baranna jechuudha. Chaanaalii kanarratti akkuma beekamu barumsa ingliiffaa afaan oromootiin kan irratti barattan akkasumas warri afaan ingliiffaa beekan ammoo afaan oromoo baruu warri barbaadan afaan oromoo haala salphaadhaan kan irratti baratanidha jechuudha. Kana malees barumsa afaan amaariffaa fi oromiffaa kan jedhu warri afaan amaariffaa afaan oromiffaa kan irratti baratan inni kun ammoo afaan amaariffaa kan irratti baratanidha jechuudha. Chaanaaliin kun chaanaalii afaaniiti jechuudha. Chaanaalii kana yoo subscribe gootan hedduu irraa fayyadamtu. Kanaafuu subscribe gochuu keessan hin irraanfatinaa. Warri hanga ammaa na waliin turtanis baay'ee galatooma. Viidiyoo keenya like gochaa eegaluu keessan hin irraanfatinaa. Har'a gara barumsa keenyaatti deebna. Barumsa keenyaarraa maalinni haasawwan baratamuu afaan ingiliiffaa keessatti dubbataman ilaalla jechuudha. Kanaafuu na waliin tura. Afaan ingiliiffaatiiniif afaan oromootiin isiniif dhiyeesseen jira. Kanaafuu na waliin turuu keessan hin irraanfatinaa. Tokkoffaan maal jedha? He has stolen my cell phone. He has stolen my cell phone. He has stolen my cell phone. Inni bilbila koo hate. Inni bilbila koo hate. He has stolen my cell phone. Inni bilbila koo hate. Inni bilbila koo hate. He has stolen my cell phone. Jedha jechuudha. Kan itti aanu ammoo she has stolen my cell phone. She he miti jechuudha. Asirratti ammoo she isheen bilbila koo hatte. Hatte hate osoo hin taane hatte isheen bilbila koo hatte. She has stolen my cell phone. She has stolen my cell phone. Isheen bilbila koo hatte. Jenna jechuudha. Kan itti aanu ammoo someone has stolen my cell phone. Someone has stolen my cell phone. Namni tokko bilbila koo hate. Namni sun hin beekamu. Namni tokko bilbila koo hate. Namni tokko bilbila koo hate. Namni tokko bilbila koo hate. Someone has stolen my cell phone. Someone has stolen my cell phone. Jenna jechuudha. Inni itti aanu ammoo new workers. New workers. Hojjettoota haaraa jechuudha. Hojjettoota haaraa iddoo adda addaa keessa hojjetan ta'uu danda'anii warra haaraa seenee jechuudha. New workers. New workers. The company will hire new workers. The company will hire new workers. Kaampaanichi hojjettoota haaraa ni qacara. Hire jechuun qacaruu jechuudha. Hire jechuun qacaruu jechuudha. The company will hire new workers. Kaampaanichi hojjettoota haaraa ni qacara. Jenna kan itti aanu this is my first job. This is my first job. Kuni hojii koo jalqabaati. Kuni hojii koo jalqabaati. This is my first job. This is my first book. Inni jalaa kun ammoo this is my first book. Kuni kitaaba koo jalqabaati. Barreessitanii ta'uu danda'a. Dubbistanii ta'uu danda'a. This is my first book. Kuni kitaaba koo jalqabaati. Last dhuma yookaan wanta dhumarra jiru tokko. Last dhuma. This is my last chance. This is my last chance. This is my last chance. Kuni carraa dhumaa kooti yookaan carraa koo dhumaati.
kuni carraa dhumaa kooti. This is my last chance. This is my last chance. Great, guddaa. Wanta guddaa tokkoof great jennee jechuudha. Great. Waan gaariidhaafis ta'uu danda'a garuu amma asirratti great guddaa jedhaatu fudhadha. I have a great news. Osoo siniin jedhee namni tokko maal jedhe jechuudha oduu guddaan qaba. I have a great news for you. Yoo siniin jedhe oduu guddaan isiniif qaba. Oduu guddaan isiniif qaba jedhe jechuudha. I have a great news for you. Oduu guddaan isiniif qaba jedhe jechuudha. Inni itti aanu ammoo I want my own home. I want my own home. Mana kan koon barbaada. Mana kan koon barbaada. Mana koo kan ta'e jechuudha. Mana keessan kan ofii keessaniin bulchitan jechuudha. Mana kan koon barbaada. I want my own home. Mana kan koo. Amma fakkeenyaaf kana kan fayyadamtan fakkeenyaaf mana biraa keessa jiraachuu dandeessanii. Kanaafuu mana kan koon barbaada yoo jettan I want my own home jechuu dandeessu jechuudha. Inni itti aanu ammoo decision. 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 Murtee. Decision. Murtee. Decision. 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 Murtee. It's a big decision. It is a big decision. It is a big decision. Murtee guddaadha. Murtee guddaadha. Murtee guddaadha. He is a different person. He is a different. Inni nama adda ta'edha. Amma nama tokko wanta addaa kan hojjetu fakkeenyaaf waan gaariidhaanis beekamuu danda'a namni suni. Cimina isaaniitis beekamuu danda'a. Kun immoo namni kun inni nama addaati jechuu barbaadan he is a different person. He is a different person. Inni nama adda ta'edha. He is a different person jechuu dandeessan. Inni biraa immoo she is a different person. Kun ammoo dubaraaf shamaraaf jechuudha. Shamaraaf jechuudha. Isheen nama adda taatedha. Isheen nama adda taatedha. I live in small town. I live in small town. I live in small town. Kanan jiraadhu magaalaa xiqqoo takka keessa. Kanan jiraadhu magaalaa xinnoo takka keessa yookaan magaalaa xinnoo takka keessa. I live in kanan jiraadhu magaalaa xiqqoo takka keessa. In small town. Town jechuun magaalaa jechuudha. Okay, kan itti aanu. Their house is quite large. Their house is quite large. Their house is quite large. Manni isaanii baay'ee guddaadha. Manni isaanii baay'ee guddaadha. Manni isaanii baay'ee guddaadha. Their house is quite large. His house is large. Kan lammaffaa kun ammoo his house is large. Manni isaa guddaadha. Asirratti argitanitti quite yoo jedhe baay'ee guddaadha. Quite large. Baay'ee guddaadha. His house is large yoo jedhe immoo manni isaa guddaadha. Guddaadha kan jedhu. Guddaadha kan jedhu qofa qabata jechuudha. Inni dhumarra jiru kun ammoo her house is quite large. Kan ishee jechuun amma immoo asirratti manni ishee baay'ee guddaadha.
manni ishee baay'ee guddaadha. Her house is quite large. Her house is quite large. Kanuma jechuudha viidiyoon keenyarraa akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Viidiyoowwan hedduullee chaanaala kana keessatti hojjetamanii jiranii kanaafuu seentanii ilaaluu keessaa hin irraanfatinaa. Inni biraa immoo viidiyoowwan itti dhufan keessatti giraamariiwwan adda addaa hojjechaa jirra jechuudha. Kanaafuu irraa fayyadamtanii waa'ee active voice akkasumas reported speech giraamaroota hedduu kan isin fayyadan warra advance godhaa jirtaniifis ta'ee warra intermediate keessa jirtaniif sirriitti isin fayyada jechuudha. Barnoota barattootaafis ta'ee nama kamiyyuu kan fayyadu xiqqoo steepii kanarra kan ol guddate isin fideetan dhufa jechuudha. Kanaafuu bakkuma rakee amma gara viidiyoo keenya osoo deemnee wayya. Maal jedha tokkoffaan dursinee dhufuu qabna. Dursinee dhufuu qabna. Dursinee dhufuu qabna. We have to come early. We have to come early. Dursinee dhufuu qabna. Dursinee dhufuu qabna. Lamaffaan isheen nama barbaachistudha. Namni nama barbaachisaan taane hin jiru garuu ni jira miti namoonni akka malee namootaaf barbaachisan. Namoota akkasiitiif akkana jechuu barbaanne jechuudha. Isheen nama barbaachistudha. She is an important person. She is an important person. Isheen nama barbaachistudha jedha jechuudha. Inni sadaffaan kun ammoo maal narraa eegda? Maal narraa eegda? What do you expect from me? What do you expect from me? What do you expect from me? Maal narraa eegda? What do you expect from me? Jenna jechuudha. Inni itti aanu ammoo bakki kun daawwachuuf bakka sirriidha. Bakki kun daawwachuuf bakka sirriidha. Iddoo tokko deemtanii amma bakki sun yoo isinitti tolee yookaan daawwiidhaaf deemtanii ta'uu danda'a. Iddoo sirrii yookaan iddoo deemtan san kan itti gammaddan yoo ta'e maal jechuu dandeessanii bakki kun daawwachuuf bakka sirriidha. This is the right place to visit. This is the right place to visit. Waa'ee inni itti aanu ammoo waa'ee kee natti himi. Waa'ee kee natti himi. Tell me about yourself. Tell me about yourself. Waa'ee kee natti himi. Gaaffiiwwan akkanaa kan yeroo waa'ee kan gaafataman hojiiwwan qacarrii yoo deemtanii interview gaafatamtanii tell me about yourself jedhama. Gaaffiiwwan akkanaa kana achitti argattan jechuudha. Viidiyoowwan interview irratti gaafataman yookaan gaaffiiwwan interview irratti gaafatamanis hojii interview gaafa tokko isiniifan hojjedha jechuudha. Yoo barbaadan comment irratti naaf barreessaa jechuudha. Naaf beeksisa. Okay, inni itti aanu ammoo kunillee waa'ee kee itti himi. Waa'ee kee itti himi. Waa'ee kee itti himi. Tell him about yourself. Kun immoo itti himi. Natti himi osoo hin ta'in itti himi. Tell him about yourself. Waa'ee kee itti himi. Waa'ee kee itti himi jedha jechuudha. Kan itti aanu ammoo kabaja. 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 Respect. Kabaja. Respect. Hangafoota kee kabajuu qabda. Hangafoota kee kabajuu qabda. Hangafoota kee kabajuu qabda. You should respect your elders. Hangafoota elders. Hangafoota kee kabajuu qabda. You should respect your elders. Jenna jechuudha. Inni itti aanu immoo ala roobaa jira. Ala roobaa jira. It is raining outside.
It is raining outside. Ala roobaa jira. It is raining outside. Jenna inni kun ammoo isheen murteessite. Isheen murteessite. Isheen murteessite. She decided. She decided. Jenna jechuudha. Inni biraa ammoo erga jaalallee isaan addaan ba'ee booda isheetti haasa'uu murteesse. Amma waa'ee murteessee kana sirriitti akka isiniif ifa ta'uuf jechuudha. Decide murteessuu jechuun decide gochuu jechuudha. Decide jechuun murteessuu jechuudha. Ifa akka isiniif ta'uuf jechuudha. Isheen murteessitee hojjennaan she is decided. Okay, erga jaalallee isaan addaa ba'ee booda isheetti haasa'uu murteesse. He decided to talk to his girlfriend after their breakdown. After their breakdown. Erga adda bu'anii booda jaalallee isaatti haasa'uu murteesse jechuudha. Kan itti aanu ammoo hojii hojjedhu baay'een qaba. Hojiin hojjedhu baay'een qaba. Hojiin hojjedhu baay'een qaba. I have a lot of work to do. I have a lot of work to do. I have a lot of work to do. Hojiin hojjedhu baay'een qaba. Okay. Inni itti aanu yeroo hundaa ciree sa'a torbatti nyaadha. Yeroo hundaa ciree sa'a torbatti nyaadha. Dhiifama asirratti ciree sa'a torbatti akka biyya keenyaatti cireen sa'a torbatti nyaatamu sa'a tokkotti jedha. Sa'a tokkotti yeroo hundaa ciree sa'a tokkotti nyaadha jedha asirratti. Yeroo hundaa ciree sa'a tokkotti nyaadha. I always have a breakfast at 7. At 7. Osoo ittanii isaaniin ta'uu danda'a sa'a tokko. I always have a breakfast at 7. Jenna jechuudha. Inni itti aanu ammoo kun yaalii isa jalqabaati. Kun yaalii isa jalqabaati. This is his first try. Kun yaalii isaa jalqabaati. Isa kan jedhu kana isaa jedhaatoo dheeressaa jechuudha. Ifama asirratti. Kun yaalii isaa jalqabaati. This is his first try. This is his first try. Jenna jechuudha. Inni itti aanu I don't want anything. I don't want anything. I don't want anything. Wanta kamiyyuu hin barbaadu. Wanta kamiyyuu hin barbaadu. Wanta kamiyyuu hin barbaadu. Ashi bishaan dhuguun barbaada. Asirratti ammoo bishaan dhuguun barbaada. I want to drink a water. I want to drink a water. I want to drink a water. Egaa kanuma jechuudha viidiyoon keenya irraa akka har'allee barumsa ingliiffaa afaan oromootiin ni baranna jechuudha. Akkasumas afaan oromoo afaan ingliiffaatiin ni barattu jechuudha. Warroonni afaan ingliiffaa dubbattanii afaan oromoo barachaa jirtan jechuudha. Jechoota baay'ee isin fayyadan hawaasa keessatti yeroo baay'ee kan dubbataman ni baranne jechuudha. Afaan oromoo fi afaan ingliiffaatiin jechoota yookaan haasawwan garaagaraa akkamitti akka fayyadamna ni ilaalla jechuudha. Haasawwan baratamoo ilaalla. Kanaafuu na waliin turu keessan irraanfatina irraa fayyadamtu. Akkuma baratame warroonni haarawaa ta'anii maal goona subscribe goona. Viidiyoo moo like gochuudhaan eegalla jechuudha. Egaa amma gara barumsa keenya yaada baru. Ani gammadaadha. Ani gammadaadha. Amma asirratti gammadaa kan jedhu maqaa namaatis ta'uu danda'a garuu ani gammadaadha. I am happy. I am happy. Ani gammadaadha. I am happy.
gammachuu agarsiisa jechuudha. Happiness. Ani gammadaadha. I am happy. I am happy. Ani gammadaa miti. Ani gammadaa miti. I am not happy. I am not happy. Ani gammadaa miti. I am not happy. Ani qalama qaba. Ani qalama qaba. Ani qalama qaba. I have a pen. I have a pen. Qalama qaba. Ani qalama qaba. I have a pen. Ani adurree hin qabu. Ani adurree hin qabu. Adurree cat. I don't have a cat. I don't have a cat. Ani adurree hin qabu. I don't have a cat. Ani adurree hin qabu. Ani adurree hin qabu. Honest. Amanamaa. Honest. Amanamaa. Honest. Amanamaa. Amanamaa ta'i. Amanamaa ta'i. Be honest. Be honest. Amanamaa ta'i. Be honest. Amanamaa ta'i. Amma eessa jirta? Amma eessa jirta? Where are you now? Where are you now? There's a question mark here. Where are you now? Maal hojjechaa jirta? What are you doing? Maal hojjechaa jirta? What are you doing? Maal hojjechaa jirta? What are you doing? Maal hojjechaa jirta? Maal. What? Maal. What? Maal. What? Maalidha kan barbaaddu. Maalidha kan barbaaddu. Maalidha kan barbaaddu. What do you want? Maalidha kan barbaaddu. What do you want? Maalidha kan barbaaddu. Rakkoo. Rakkoo. Problem. Problem. Rakkoo. Problem. Rakkoo. Problem. Rakkoon kee maali? Rakkoon kee maali? What is your problem? What is your problem? Rakkoon kee maali? Rakkoon kee maali? What is your problem? Rakkoon hin jiru. Rakkoon hin jiru. No problem. Rakkoon hin jiru. No problem. Fayya qabeessa. Fayya qabeessa. Healthy. Fayya qabeessa. Healthy. Fayya qabeessa. Healthy. Inni fayya qabeessa. Inni fayya qabeessa. He is healthy. Inni fayya qabeessa. He is healthy. Isheen fayya qabeettiidha. Isheen fayya qabeettiidha. Isheen fayya qabeettiidha. She is healthy. She is healthy. Isheen fayya qabeettiidha. Ciree. Breakfast. Amma kana video biraatti illee ni jira.
yoo irraanfattanii isin fayyada jechuudha. Yeroo baay'ee sirriitti waan isin fayyaduufanii deebisee fide ciree breakfast, ciree breakfast, laaqana lunch, laaqana lunch, irbaata irbaata dinner, irbaata dinner, buna coffee, buna coffee, buna ni barbaadda, buna ni barbaadda. Do you want coffee, do you want coffee, buna ni barbaadda. Do you want coffee, shaayi ni barbaadda, shaayi ni barbaadda. Do you want tea, do you want tea, shaayi ni barbaadda. Do you want tea, shaayi ni barbaadda. Do you want tea? Malo een, yes please, malo een, yes please, malo een. Maatii family, maatii family. Obboleewwan siblings, obboleewwan siblings, obboleewwan siblings. I have sibling, I have sibling. Ani obboleewwan qaba, ani obboleewwan nan qaba yookaan ani obboleewwan qaba, ani obboleewwan qaba. Egaa galatoomaa viidiyoon keenyarraa kanuma fakkaata ture. waan na daawwattaniif galatoomaa. Subscribe gochuun hin irraanfatamu. akkasumas like share godhaa viidiyoo kana. irraa fayyadamtan jettanii irraa fayyadamnee reettanii yoo yaaddan jechuudha. amma bakkuma jirtanitti nagaa ta'aa. baay'een isin jaalladha baay'ee.